Nagaan keenya kabajaa fi jaalalaa bakka jirtan hundatti sinaa dhaqqabu kabajamtoota daawwattoota TV Mo'aa. Kun qophii keessummaa Mo'aati. Qophiin keessummaa Mo'aa immoo dilbata galgala yeroo marasaa alamaa haga sa'a sadii sin bira dhaqqaba. Egaa keessummoota haala kamiin osoo hin daangeessin garuu muuxannoo jajjaboo bu'aa ba'ii jireenya isaaniitti dabarsan, hojii isaanii keessatti milkaa'an, kaaniif immoo barnoota wanta ta'utii danda'u kan qabannee irratti isinii dhiyaannudha. Haga ammaatti keessummoota qabannee dhiyaanneen dubdeebii nu jajjabeessuu ittuma akka jabaanne hojjennu nu godhu karaa garaagaraa nu laataa jirtu akkuma yeroo kaanu jedhu irra deebi'ee galatoomaa isiniin jechuun jaalladha. Arras keessummaa jabaa tokkoof biraa qabadheetiin jira. Egaa keessummaan koo obbo Tashaale Boggaaleedha kan isaan jedhamani. Daayireektara olaanaa Instituutii Qorannoo fi Qo'annoo Oromiyaatidha. Isaan waliin waa'ee hojii isaanii, waa'ee Instituutii Qorannoo fi Qo'annoo isaan olaantummaan gaggeessanii kan dhuunfaa isaaniis jireenya isaanii irratti ammoo waa muraasa kaasaa waliin turtii taasisnaa. Hagadhuma qophii keenyaatti akkan waliin taatan affeerraa koo kan kabajaati. Egaa obbo Boggaalee yaanaa dhufu gara istiidiyoo Mo'aas, gara qophii keessummaa Mo'aas baga nagaan dhuftan. Ulfaadha, baga nagaan nu eegdanii, baga nu affeertanis. Amman danda'ee isin beeksiseera jedheeman yaada. Garuu gaaffii koo jalqabaa godhachuu kan hin barbaadu seenaa keessan tarii seenaa ijoollummaa yeroo kaasnu muuxannoo baay'ee irraa arganna. Har'a geessanii milkaa'u keessan qofa osoo hin taane waan darbe sana akkamiin yaadattu of duuba deebitanii? Ulfaadhaa, irra deebi'uu beeksisuun nama barbaachiseef ani Tashooma Boggaaleen jedhama. Daayireektara Instituutii Qorannoo Qonnaa Oromiyaati. Ulfaadhaa, jireenyaa fi dhalootaa fi jireenya kaasuudhaa fi akkuma nam tokko ilmoo qonnaan bulaati. Baadiyyummaatti dhalannee maatiin keenya yoggaa qotanis inuma argina. Rakkoo maatiin keenya qonna keessatti argaa turanis argineetumas nuti dhandhamanneetuma guddanne. Garuu ogumaachi kaanu rakkoo amma qonni keenya keessa jiru kana akkamitti furuu dandeenya, akkamitti ammayyeessuu dandeenya kan jedhu xiikin achuma ka'eeti kan inni jiru. Baadiyyummaatti dhalannee akkuma ijoollee baadiyyaa elementariis, haayiskuuliis, yuunivarsitiis, kolleejji adda addaas keessuma turree barannee as geenye. Barumsa irratti xiyyeeffannoo guddaadhaan baranna. Yeroo durii sana namni baay'een qormaata biyyoolessaa kana baay'ee milkaa'u bara 82 keessa kan qormaata yeroo sanaa keessa darbinee barannee digirii 2ffaaf, 1ffaaf, 2ffaaf xumurree qonnuma keessa jirra jechuudha. Adeemsee jirru kana egaa wanti baay'een kan mana barumsaa irra otoo hin taane kan jiruuf qorannoo kana keessa gagallee booda akka mana barumsa guddaatti ilaallee biyyaaf illee kan bu'aa buusuuf hoggaa barannu sana ofumaaf baruu fi kan baranne sana immoo qabatamaan umurii keenya keessatti wanta hojjechaa dhoofne waan jajjabo maal buufnee maal arganne eessaa kaane eessa geenye kan jedhu boodatti dhufna. Akka jireenyaatti akkuma ilma baadiyyaa tokkotti baadiyyummaatti horii eegnee barannee sadarkaa olaanaadhaan mana barumsaa keessattis xumurree yuunivarsitiis, kolleejjiis, kan biyya keessaas, kan biyya alaas, waan dhedheeraas, waan gaggabaabaas muuxannoo bal'aa qonna ilaalu horannee jirra jechuudha. Namatti tola. Kan hojii Instituutii keessanii ammayyuurraa jala kaasaatiin deemna. Qonna galuun dheebuma keessan ture qonna irratti hojjechuun waan argaa guddattantu sanarratti xiyyeeffattanii hoggaa aga kan akka hojjettan godhe immoo maalidha laata? Kuman kaasee ogguma arginu abbootiin keenya qonnuma keessa jiru. Qonni kun immoo hin fooyya'u. Garuu akkuma beektan kan saba kana hundumaa nyaachisaa jiru har'a qonnadha. Qonna jechuun wanti lubbuu qaban keessaa warri nyaata isaanii qopheeffatan, nyaata ofii isaanii kan of danda'an, warra baala magariisaa qaban. Baala magariisaa jechuun biqiltuu jechuudha. Warri biqiltuu kun aduu fi qilleensa irraa nyaata mataa isaanii qopheeffatu. Kan isaan qopheeffatan sanadha kan nuti nyaannee, lubbu qabeeyyiin kaan immoo kan lafa kanarra jiraatu jechuudha. Wanti nuti baranne waan bu'uuraati jechuudha. Qonna jechuun waan bu'uuraati. Warra nyaata ofii isaanii
aduu fi qilleensarraa ofii isaanii nyaata qopheessatanii, pirootiinii qopheeffatanii, kaarboohayidireetii qopheeffatanii, ofii isaanii ittiin jiraatanii, waan isaan qopheeffatan sana immoo isaan nyaannaa jechuudha. Ilmi namaas isaan nyaata, warri lubbuu qaban, warri lafarra socho'an, warri kaanis isaan irratti hunda'anii jiru jechuudha. So, warra ka'umsarraa bu'uurarraa enerjii uumamaan nu kenname kana gara nyaataatti geeddaranii nu nyaachisan kana akkamitti isaan fooyyessuu dandeenya? Akkamitti isaan irraa bu'a qabeessuu dandeenya? Rakkoo isaan oomishtummaa qaban immoo akkamitti fooyyessuufi dandeenya? Kan jedhu hogguma haayiskuulitti barannu sun sammuu keenya keessa ture jechuudha. Kanaaf gara kanatti nama harkisaa. Hoggaa barannus haaluma kanaan barannee keessa baanee qorataa ta'uudhaaf qabxii olaanaa garmeessuutu sirraa argama. Halkanii guyyaa dubbisuu qabdaa. Keessattuu qorataa jechuun nama yeroo barbaade hojjete, yeroo barbaade boqotu miti. Halkanii guyyaa hojjechuu, dubbisuu, waan addunyaa irra jiru baruu kan si barsiisudha. Ofii baruu duwwaa miti. Kaanis barsiistee bartee immoo kan teessu duwwaa otoo hin taane kan qabatamaan gara dinagdeetti geeddartu ta'uu waan qabduufi. Kanatu nu hawwachiise, sana keessa seenne jechuudha. Egaa dhuguma dubbachuu fi yeroo dubbatamu sin dhageenya. Dhugaa dubbiidhas qonni lafee dugdaa biyya kanaati jedhama. Keessumaa saba bal'aa kanaaf, uummata Itoophiyaa kanaafis bakka olaanaa akka qabu eenyuma jalaa dhokataa hin ta'u. Erga waan kana aga kana kaasneeti muuxannoo qabdan muraasan qooddanii akkamitti gara hojii kanaatti akka seentanii tokko jettanii eessarraa jalqabdanii dhuftanii daayireektara olaanaa inistituutii qorannoof qo'annoo Oromiyaa ta'uu dandeessani? Maalii fi muuxannoon sun nami hedduun irraa barata jedhee waan hin abdadhuuf akka salphaatti akka hin gaafne nana manaa eessaa kaatanii as geessani? Yaa ulfaadda, qorannoo keessaa amma kana turuun waan salphaa miti. Egan gara qorannoo seenee akkuma silasiin jedhee yuunivarsiitii Jimmaa fi yuunivarsiitii Harammayyaatiin baradhee akkuma achi ba'een bara 1988 almost waggaa 29 kanarraati kanan qorannoo qonnaa kanatti seenee eegasii irraa waggaan baay'ee dheeraadha. Jalqaba kanan seenee qorataa jalqabaatti, gargaaraa qorataatti, giddugaleessa qorannoo qonnaa waaqootti. Giddugaleessi qorannoo qonnaa waaqoo bakka hayyoonni gurguddoon itti bahanii, bakka hojiin halkaniif guyyaatti hojjetamu, bakka hayyoonni gurguddoo biyya kanaa itti baran, biyya addunyaallee kan baay'ee beektuu fi biyya keenyaafis fakkeenya ta'e kan jiru. Biyyi keenya, biyyi Itoophiyaa kun sanyii diqaalaa boqqoolloo mataa ishii kan itti horachuu dandeesse giddugaleessota sana keessatti barananitti jiru sana seenu hayyoonni gurguddoo fuuldura keenya jiru kan akka Dr. Bantiifaa isaan jalatti baranneeti jiru kanas isaantu nu barsiise. Egaa waggaa 29-30 waajjira tokko keessa hojjechuu waan salphaa miti. Garuu hojii xiqqeeti. Wanti jalqabne rakkoo hawaasa keenyaa hiikuun xumurarra hin geenye waan ta'eef, garuu kallattiin irra jiru cimarra jira waan ta'eef, amma dhuma isaa arginutti cima keessa jira jennee waggaa 28 bu'aa bahii qorannoon gaafatu hundumaa kan gannaas, kan bonaas, kan beelaas, kan dheebuus kana hundumaa dandeenyetti hawaasa keenyaaf bu'aa buusaa sadarkaa kanarra geenyee jalaa jalqabne jechuudha. Amma immoo akka waliigalaatti inistituutii qorannoo qonnaa Oromiyaa maal akka fakkaatuu fi amma akka ga'aa jiru boodanitti dhufaa achirraa jalqabne sadarkaa kana geenye jechuudha. Hojiiwwan gurguddoon garuu bonaa, gannaa, yeroo beelaa maal jettanii tuquuf yaaltan? Maa inni wanti ijoon kaayyoon hundeeffama isaarraa kaasee dhaabbatni kun hojiiwwan ijoonni hawaasa keessa seenee hojjetu maal fa'adha? Inistituutii qorannoo qonnaa Oromiyaa jechuun hundeeffama isaarraa isinii kaasuudhaaf teekinooloojiin qonnaa biyya keenya keessatti egaa bahuu jalqabee waggaa 60 lakkoofsifnee jirra. Garuu kan sana dura ba'aa turan afaan saba keenyaatiin, aadaa hawaasa keenyaatiin kan qotee bulu, haala qonna isaatiin kan horsiisee bulu, haala hormaata isaatiin kan
kiyyeessee bulu waan ittiin kiyyeessuu fi waan kiyyeessu kiyyeessee bulu jechuun qurxummii jechuudha. Kan warra dammadaa dammeessummoo warra gaaguruu jechuudha. Isaanis waan barbaachisu. Kana afaan isaaniitiin itti dhiyaannee waan baranne sana barsiifne warra kuusaan immoo hiikna kan jedhu hayyoon Oromoo waggaa 30 dura biiroo qonnaa keessatti caasaa xiqqoon tokko hundeeffamte. Caasaa sanarraa ka'eetti bara 1993 natti fakkaata labsii caffee Oromiyaatiin Inistituutiin qorannoo qonnaa Oromiyaa of danda'ee caasaa diriirfatee labsiidhaan hundaa'e jechuudha. Barbaachisummaan isaa gaaffiin qabu tokkoffaa hawaasni keenya afaan biraatiin turjumaana biraatiin teknoolojii kana barachuu barsiisuun hafee Oromoon lammii barate ormaaf hin ta'a biyya addunyaatiif iyyuu kan ta'u qabna. Kan ofii keenya hawaasa keenyatti dhiyaannee maaliif hin hojjenne? Mootummaan naannoo Oromiyaa hundeeffama jijjiirama booda dhufetti maaliif inistituutii kana ni ijaarre jedhanii hayyoon duraa gaafatanii achiin booda hundaa'e jechuudha. Gaafa hundaa'u giddu galeessota qorannoo 3 hundaa'e. Har'a garuu giddu galeessota qorannoo 17 irra geenye jirra. Godinaalee Oromiyaa hunda keessa jirra. Keessattuu kan nuti irratti xiyyeeffannu agiroo ekooloojii yookiin haala qilleensaa teknooloojii haala qilleensaa baddaatiif ta'an, badda dareetiif ta'an, gammoojjiif ta'an akkasumas iddoo gogiinsi hammaatuuf ta'uu danda'an warra horsiisee buluuf maaltu ta'uu qaba? Warra damma oomishan yookiin warra gaaguraniif maaltu ta'uu qaba? Warra kiyyeessaniif maaltu ta'uu qaba? Kan jedhu kana bal'inaan humna gahaa horannee jiru keessa jirra jechuudha. Kanaan bu'aa maaltu dhufe booda ittaa dhufnu akka caasaatti bal'ina caasaa guddaa qabna. Fuundurattis daran Oromoon bal'aadha, laftisaa bal'aadha. Jijjiiramni qilleensaa fi bal'inni saba keenyaa yeroo yeroodha dabalaa deema waan ta'eef sana dandamachuudhaaf ammas humna namaatiin giddu galeessonnis ammayyaa'anii kana caalaa daddabalamuu qabu. Garuu kan baramuu qabu bu'uurri kaawamee jira jechuudha. Bu'uurri qorannoon lafuma ka'ee qoramu namni haaraa dhufu sun kan dura qorate irratti hundaa'etti kan inni irratti dabalaa deemu hayyoon dura jiran sun warri siinir ta'an achirraa isaan kan barsiisanii deeman hin deemne taanaan milkiin hin jiru. Itoophiyaattis gaafa laallu inistituutii qorannoo sadarkaa naannootti hundeeffaman keessaa inistituutiin keenya inistituutii jawaa jedhamu of jalatti waajiroota biraallee dhalee jira jechuudha. Fakkeenyaaf sanyii filatama Oromiyaa kan of danda'e kan inni deemu inistituutiin keenya gaafa dhaabbatu ofii teekinooloojii baasu kana kan baay'isuuf bukkeetti hundeessee irra sanyii filatama Oromiyaan Oromiyaa irra darbee biyyaaf iyyuu kan gahaa jiru. Akka abjuu keenyaatti Afrikaa baatiif iyyuu teekinooloojii gahu kan dhiyeessuu danda'u haala sanaan deemama jechuudha. Kan biraa waajirri biraa kan nuti dhalle teekinooloojii nuti baafnu sun kwaalitii isaa eeggatee akka inni deemu istaandard akka ta'u abbaan taayitaa to'annoo galteewwan qonnaas kan hundaa'u barreessinee keenyee fi haala kana waan hawaasa keenyaaf barbaachisu dhawaata kan babal'ataa deemu irrattis hojjechaa jira jechuudha. Qonna duwwaa otoo hin taane. Egaa hojii jajjabeeffamuu qabuu fi namatti toludha. Tarii hojiin keessan bal'aa ta'uu danda'a. Waggootni erguma amma jettan seera qabeessummaa dhufee of danda'e bayyuu waggoota 23 natti fakkaata inni waggaa guddaa. 28 erguma of danda'e. Isa duras ture. Egaa mee haa ta'uuti bu'aawwan inistituutiin kun gumaachee maal faadha jennee kaasna akkamiin immoo ilaaltu? Dura waan irratti hojjennu xinnoo ibseen gara bu'aatti deema. Jalqaba kan irratti baay'ee xiyyeeffannee hojjennu midhaan nyaataatiif of danda'uudhaaf tokkoffaa qorannoo midhaanii kan jedhamutu jira. Midhaan oomishtummaa midhaanii dabaluu wanta oomishtummaa midhaanii hir'isan sana immoo irraa to'achuu oomishtummaa dabaluu gaa jennu sanyii haaraa baasuu sanyii oomishtummaan isaa olaanaa ta'e baasuu. Sanyiiwwan caama dandamatan baasuu, sanyiiwwan rooba gurguddaa dandamatan baasuu, sanyiiwwan qilleensa dandamatanii hin jigne yeroo yeroodhaan baasuudha.
Haala kanaan sanyii waaminaanii 200 ol amma baasnee harkaa qabna. Baay'een isaanii hawaasa keenya keessa jiru. Kan lammataa qorannoo beelladaati. Qorannoo beelladaa jala horiin aannanii kophaatti jiru. Isaa aannan akkamitti maal nyaachifne aannan baay'ee argachuu dandeenya. Gosa horii biyya keenya keessa jiran keessa ammoo kamtu horii aannanii ta'uu danda'a? Horii faranjii jedhee kan hawaasni keenya beeku amma kan haaluma hawaasni keenyatti waamutti waama. Sana diqaalomsuun akkamitti diqaalomsuu akka dandeenyu gadameessa isaanii keessa horii fooyya'oo dhiiga horii biyya alaa qaban akkamitti gadameessa isaanii keessa akka keenyu kan dhalatte sun immoo akkamitti akka guddattu sana kan baasee har'aa aannan liitira tokkoof walakkaa irraa amma liitira 30-40 akka inni ga'u kan godhu bu'aa qorannoo irraa kan argamedha jechuudha. Gama aannaniitiin kana gama fooniitiinis akkasuma horiin yoo maal nyaate furdata. Gosa horii hedduutu biyya keenya keessa jira. Gosa kamtu horii foonii ta'uu danda'a? Ji'a meeqatti yoo nyaanne sirriidha, yoo maal nyaachifne sirriidha kan jedhu kun paakeejii mataasaa qaba. Sana baafnee foon horii gurguddaan irra gabaa irratti argitan kun kan kiiloo 1,000 fa'aa ol siqaa jiru kun paakeejii qorannoo keessaa bahee waan inni nyaachuu qabuu fi akkamitti akka kunuunfamuu qabu waan qorannee lafa keenya waan barsiifnee fi bu'aan akkasii kun kan mul'ataa jiru. Inni kaan horii foonirra darbee horii warra bishaan keessa jiraatan akka qurxummii kaasuu hin dandeenya. Qurxummii bishaan gurguddaa qabna. Isaanillee qorannee isaan kamtu nyaata gahaa kenna, bishaan akkamii keessa jiraatu, akkamitti fooyyessina kan jedhu kunillee giddu galeessa mataa isaa of danda'etu jira. Inni kaan kanniisaa damma Oromoon hin beekaa. Damma instituutii keenya keessatti giddu galeessota hunda keessatti hin qoratama. Kanniifnis hin fooyya'a. Nyaanni kanniisaas kanniifni maal nyaattee damma gahaa kenniti? Dhukkubni ishee maali? Akkamitti to'anna kan jedhu innis qorannoo mataa isaa qaba. Haala kanaan to'achaa jira jechuudha. Midhaanumti qonnu sun diina baay'ee qaba. Wanti samiidha waan hedduudha. Wanti midhaan keenya ittiin eegnus teeknoloojii addaa barbaada. Qoricha aramaa kan hawaasni keenya ittiin beeku, qoricha aramaa, qoricha dhibee, qoricha ilbiisotaa kan jedhaman, kan biyya keessaa bahanis, kan biyya alaa galchinus qorattootuma keenyaa fi instituutii keenyatu qoratee hawaasni keenya waan qotu kan akka aramaa fi ilbiisni jalaan balleessine kan qorannee baasnuudha. Inni kaan biyyoo fi bishaan kunuunfachuu irratti waan baay'ee hojjenna. Biyyoo fi bishaan keenya haalatti fayyadamnu, hammam akka obaasuu qabnu fi bishaanii fi biyyoon immoo akkamitti waliin deemuu danda'u. Yeroo tokko bishaan biyyootti baay'ate hin balleessa. Kanaaf biyyoon keenya oomishtummaa isaa akkamitti eeggachuu danda'a? Akkamitti dhangaggummaa to'achuu dandeenya? Xaawoo akkamiitu midhaan keenyaaf barbaachisaa? Xaawoo akkamiitu gosa kamtu biyya keenyaaf ta'a? Kam alaa galchina? Hamma alaa galchina kan jedhu kan qoratee adda baasuun instituutii keenyadha jechuudha. Kana duwwaa miti bosona malee biyyi keenya nagaan argattu, qilleensa hafuura baafannu kana, oksijiinii isa qulqulluu kana kan argannu nuti hin guunna. Biqiltuu magariisaa kun, biqiltuu ashara magariisaa amma biyyi keenya ittiin beekamaa jirtu kana qorannoodhaan kan mirkanaa'edha. Wanti hundumtuu gubataa yoo ta'e oksijiiniin argannu dhaabannee deemuun rakkoo ta'a. Kanaaf bosonni keenya bakka duriitti akka deemu gosa biqiltuu dhaabuu nu barbaachisu. Sanas bal'inaan qoranna. Qonni keenya immoo dinagdee akkamii ta'uu qaba kan jedhus dinagdee fi ekisteenshinii akkamitti qonna keenya kan barsiifnu sanas hin hojjenna. Gara dhumaa irratti kan nuti baay'ee xiyyeeffannee booda kana kan jalqabne wanti nyaannu illee eega qonnee eega oomishnee wanti nyaannu maal ta'uu qaba? Maaliif maaltu walitti makamuu qaba? Kamtu fayyaa keenyaaf ta'uu qaba? Kamtu dinagdee keenyaaf sirrata kan jedhu illee kan gareen sana qoratanii adda baafatan illee hin jiru. Wanti nuti hojjennu waan bal'aa akkasiiti. Inni kaan waan qorannee baafne kana warri qoratanii baay'isanii hawaasa biraan ga'anis hin jiru jechuudha. Teknoolojii maltiplikeeshin jenna. Teknoolojiiwwan bu'uuraa ba'an kana baay'isanii hawaasa biraan ga'utu jira. Walumaa galatti giddu galeessonni 17 iyyuu ga'ee isaanii qabu. Isaan kaan giddu galeessi qorannoo qonnaa kan akka Baakkoo, kan akka Sinaanaa, kan akka Adaamii Tulluu,
kan akka haroo sabbuu fi kan kana fakkaatan wanta nama kaase kana hundumaa yoo hojjetu jechuudha. Giddugaleessonni kaan immoo specialized ta'anii kan hojjetan hin jiru. Giddugalli qorannoo qonnaa kan hoolotaa kanniisa duwwaa irratti hojjeta. Kanniisa diqaalumsaa hin hojjeta, dhukkubasaa hin eega. Giddugalli qorannoo qonnaa kan baatu jiru kan qurxummii duwwaa irratti hojjeta. Qurxummii biyya kana keessa jiru, qurxummii meeqatu jira, gosa meeqatu jira, hin baay'ate moo hin hir'ate, maal nyaata. Qorachuu duwwaa mitis warra fooyya'an immoo horsiisanii lageen Oromiyaa fi iddoo bishaan jiru hundumaatti horsiifne konkolaataa qurxummiin konkolaataa mataasaa qaba kan ittiin fe'amu kan oksijiinii kennaa fi deemu qurxummiin gaafa bishaan keessaa baate lafa fagoon deemtu hin beektu garuu nuti hin geejjisiifne asii fuunee booranatti geessina meeshaa ittiin deemnu qabna ilmaan isaanii fuunee nannaa isaan kophaatti waama qurxummii sanarratti hojjetu giddugaleessi qorannoo sadi immoo. Biyyoo irratti hojjetu biyyoo nama kaase sana biyyoon nagaan taane taanan wanti hundumtuu nagaan argatu biyyoo keenya keessa maaltu jira maalti irratti maaltu ta'uu qaba kan jedhan giddugaleessa qorannoo qonnaa baatu naqamtee fi fiichee kan jedhan isaan kana irratti xiyyeeffatanii hojjetu jechuudha. Giddugaleessonni sadan immoo waan humna hayyoota keenya hir'isan agirikaalcharaal injiniyeringii jenna meeshaalee ittiin qotan meeshaalee ittiin dhahan meeshaalee ittiin haaman kana kophaatti kan hojjetan illee jira jiruun institutii keenya kana fakkaata bal'inaanii bu'aan argame waan jajjabo fakkeenyumaaf sii kaasuufi bara qorannoon hin eegalamiin oggaa hawaasni keenya. Miliyoona 70 miliyoona 42 irra jiru prodaaktiviitiin yookiin oomishtummaan lafa tokkorraa argamu hektaara irraa kuntaala 10 hanga 12tti yeroo sana uummanni keenya miliyoona 42 imaajin otoo qorannoon irraa oomishtummaa walumaa galatti jechuudha kan midhaan adda addaa 12 irraa fuunee 31 fi 32 irraa hin geenye jechuudha. Otoo qorannoon sanyii filatamaa oomisha akkasitti dabaluu danda'an hin baafne ta'ee. Har'a uummanni miliyoona 20 sun maal nyaata oggaa jenne gaaffii nuti ta'a jechuudha. Ammas wanti ba'aa jiruu fi wanti oomishamaa jiru gahaadha gahaa miti. Garuu tattaaffii jiruun beelaa fi godaansa hamaa biyya keenya mudachuu kan danda'u sana akka dandamannuuf hayyoonni keenya dursanii sanyii filatamaa kuntaala 10 fi 12 warra kennan sana 40-50 kennuu akka danda'an sana baasanii waan sanatti fayyadamaa jiru jechuudha. Kan kaanis akkasuma kan biyyee qusachuun biyyee kunuunsuun otoo rakkinni biyyee haala ittiin biyyeen daagaan hidhamee biqiltoon irra dhaabatee bishaan hidhamee bishaan to'atamee beekumsa akkasiisuun hawaasa keessatti akka babal'atuu fi akka ittiin hojjetan otoo qorannoon sana finne ta'ee har'a biyyeen keenya dhiqamee hundumtuu dhagaa ta'ee bosonnis hundumtuu dhumee biyyi keenya gara gammoojjii hamaatti geeddaramte jechuudha. Qonni beekumsa barbaada. Beekumsaan deeggaramuu qaba. Waan sana hojjenneef har'a qilleensa fooyya'aa keessaa fi atiliist namni waan nyaatu argatee namni hedduun otoo hin godaanne iddoo isaa taa'ee akka hojjetu gochaa jirra. Sana abbaa gadi qabee sirriitti ilaaletu beekaa jechuudha. Otoo haala durii sanaan deemame jiraate har'a wanti nyaatamu lafa kanarra hin jiru. Lafti keenya badhaatuun kunis lafa gogaatti geeddaramte. Lammiin itti aanu rakkoo keessa galaa kun beekumsa qorannoo keessarraa ba'een waan babal'atee dhufeef haala amma keessa jirru kana jechuudha. Hedduu namatti tola. Egaa turtii bareedaa taasisaa irra obbo Tashee tariitii qormaatilee guddaan yookaan gufuuwwan guddaan hojii kana keessatti maalidha? Wanti rakkisaadha ulfaataadha siin jettan namni itti madaquu ta'uu danda'a. Maalidha garuu wanti ulfaataan akka ogeessaatti? Qorannoo jechuun namoota baay'eetti keessattuu nama baay'eetti kan cimatu ulfaatina jiruu qorannoo keessa jirudha. Jiruun qorannoo keessattuu kan qonnaa kun jiruu boqonnaa namaa kennu miti garuu immoo jiruu xiqqii barbaadudha. Halkanii guyyaa hojjechuu qabda. Laaboraatoorii keessa yeroon itti bultu ni jira. Laaptooppii qabattee otoo dubbistuu kan lafti sitti baruu hin jiraata. Waan calqabde sana galmaan ga'uudhaaf dirree keessa deemtee facaaftee odeeffannoo qonnaan bulaarraa fudhachuun bu'aa wayii salphaa miti. Kana keessa beela'uun hin jira, dheebochuun hin jira, lafa dheeraa lukaan deemuun hin jira, baadiyyaa keessa buluun hin jira. Waan baay'eetu nama mudata. Keessattuu dirree irratti. Sanyiin tokko bayera waggaa jedhamu waggaa 7-8 nama fudhata. Sanyiin sun akka salphaatti miti kan inni bahee hawaasa bira ga'u.
sanyii tokko baasuudhaaf sanyiiwwan dorgommii keessa seenan 1,000 ta'u jalqabarratti 1,000 sana keessaa sanyii sirrii tokko argatta. Sana dorgommii sirrii yoo ta'e potenshaalii isaa adda baafachuudhaaf wanti kun hundumtuu wanti itti gootu tiriitimentiin kee hundumtuu tokko ta'uu qaba. Sana walqixxeessuudhaaf aduu keessa sa'aatii dheeraa dhaabatta. Addaan kutuun hin danda'amu. Otoo jireenyaan jiruu seentee deebitee irbaatatti deebi'utu jiraata. Otoo facaasaa jirtu bokkaan sitti roobutu jiraata. Addaan kutuu hin dandeessu. Jalqabnaan xumuruma qabda. Bokkaan cabbiin yoo sitti roobe amma sana fixattutti addaan hin kuttu bira dhaabattee hojjechuutu sirraa argama. Aduun yoo sitti dhiyeessu bakka sana buluutu sirraa argama. Waan salphaa miti. Kana namni dandamachuu dadhaba yeroo tokko tokko warri wajjin hin eegalle hedduudha hiriyoonni keenya. Sana dandamachuu bu'aa bahii sana dandamachuu warri dadhabanii biraa deebi'anii fi waan biraa keessa warri galan hedduudha. Garuu qorataa jechuun nama ofiisaati jiraatu otoo hin taane nama hawaasaaf of dabarsee rakkina hawaasaa sana laalee rakkoo sana furuudhaaf kan deemu waan ta'eef gaafa sanyii baasnu gaafa teekinooloojii tokko argannu achi keessaa maal arganna dhuunfaadhaan wanta jedhamu hin jiru. Meentaalitii qorataa keessa wanta akkasii hin jiru. Hawaasni keenya warroota hin baranne nu barsiise sun akkamitti waan arganne kana isaan biraan geenye rakkoo isaanii hiiknaa duwwaadha. Gaafa isaan argatan kan keenyas kiisiin guutee jijjiiramni biyyaas dhufeera kan jennu gaafa sana waan ta'eef sammuun qorataa sammuu akkasiiti. Warri sana danda'an waggaa 30 akka keenyaa kana hin jiraatu. Warri kaan immoo waggaa muraasa keessatti harca'u jechuudha. Chaalenjiin jiru kanadha. Egaa haa ta'u bara kana foorumii gama sadarkaa biyyaalessaatti gaggeeffame irratti sanyiiwwan fooyya'uu haaraa jedhaman tariyyoon dogoggoreen asirreessitu 34 ta'an fayyadamtootaaf gadi lakkistanii turtanii. Kana dura ammoo baay'ina agasii gadi lakkistanii akka hin beekne achirratti ka'aa ture waan ta'eef kun maal nu barsiisa? Ulfaadhaa sanyii filatamaa waggaa waggaadhaanis nama baasna. Kan barana kan adda godhu akkuma duras ibsaa turre yuunivarsiitii tokkorraa waggaa tokko keessatti sanyiin haaraan 34 kumaati jettee akka biyyaatti jechuudha. Sanyiin haaraan 34 bar tokkotti ba'uun kan jalqabaati. Kun akkuma sila kaase tattaaffii qorattoonni keenya halkanii guyyaa hojjetanii lukaan deemanii dhamaanii. Akka biyyaatti sanyiiwwan ofii isaaniitti qoratan sana sanyiiwwan biyyarra dhiyaatan dorgomsiisanii qaama addaatiin madaalamee sanyiiwwan haaraan 34 qonnaan bulaa keenyaa fi bahanii mirkanaa'anii. Kun mirkana guddaadha. Muuxannuma keeyyarraa kaasuudhaaf waggaa 28 qorannoo keessa eegan turetti sanyiiwwan amma kana baay'atan takkaatti bahanii hin beekan. Seenaa keessattuu kan jalqabaati. Kun deeggarsa mootummaan kenne qorattoonni keenya bilchaachaa dhufu hawaasa isaanii wajjin rakkoo dandamatanii rakkoon silasii kaasaa ture san lukaan deemuu hin jira, tabba ba'uu hin jira, qonnaan bulaa bira buluu hin jira, beela'uu hin jira, beela'eera jettee waan jalqabde dhiistee deemuu hin danda'amu, dheebodheera jettee hin danda'amu. Sana hundumaa dandamatanii waggaa 8 ol barbaada sanyii tokko baasuudhaaf. Sadarkaa kanarraan warri gahan milkaa'ina guddaadha jedhee kanan ilaala. Inni kaan sanyiiwwan bahan kun baay'een isaanii midhaan nyaataati. Kaan immoo midhaan alatti arginudha. Midhaan alatti arginu keessaa sanyii bunaa gosa lamadha. Baalee farsiin kana dura kan beekamu qamadimaa fi garbuu baafnaa fi turre bara kana buna daballee baafnee fi buna achii bahe sun buna kana duraarraa. Beentaa 70 kan oomishtummaadhaan caalu kan amma oomisha keessa jiran hektaararraa kuntaala 7-8. Inni kun 19-20 kan kennuu danda'udha. Kun waan guddaadha jennee ilaalla. Qorannoon bunaa keessattuu oomisha fixachiisaadha. Waggaa 12 olidha kan inni fixatu. Midhaan kun dhaabbataadha. Achuma bakkuma tokko irra tura. Sun milkaa'ina addaati. Inni kaan midhaan alatti ergeeti. Midhaan alatti ergachuu dandeenyu midhaan akka dheedhiif dibataa kana midhaan ba'an keessaa gara 19 isaanii
wanta latti ergannee doolaaratti hin arganullee bal'inaan kan argamanidha oomishtummaadhaan jechuudha. Inni kaan nyaata beelladaati. Beelladni keenya akkuma seensarratti kaase horiin keenya aannan gahaa kennuudhaaf waan filatamaa nyaachuu qaba. Wanti filataman sun immoo sanyii filatamaa barbaadu jechuudha. Akkuma midhaan kaanii isaan kunis sanyii torbatu ba'ee kan horiin aannanii ittiin nyaatanii aannan kennanii fi kan horiin foonii nyaatanii ittiin gabbatanii foon gahaa kennan sanatu ba'ee jechuudha. Walumaa galatti sanyii baasuun galma miti. Amma galmaa miti jenne dur sanyii haaraa argachuun bakka qorataan galmisaa sana sanyii haaraa baafatee ittiin galmaa'ee CV isaa yookiin aantii isaa ittiin guddifachuu ture. Amma garuu sanaa miti. Sanyiin suni baay'atee hawaasa bira gahuudha. Kanaaf sanyiiwwan 30 arfanuu baafne sun har'a baay'achaa jiru. Giddu galeessota qorannoo isaan baasan sana keessatti baay'achaa jiru. Barana achuma keessatti baay'atanii bara dhufuu jalqabanii warra sanyii baay'isanitti dabarsinee hawaasa keenya bira gahu jechuudha. Walumaa galatti sanyii haaraa jechuun sanyiiwwan duraa yoo xiqqaate oomishtummaadhaan 15 ol kan caalu. Kan keenya garuu 50 sanyiiwwan biyya keessa jiran kan caaludha. Sanyii haaraa jechuun waan lama mo'achuu qaba. Dura sanyii filatamaa dura jiru qamadii yoo ta'e qamadii booda ba'ee jiru sanyii haaraa jedhamee jiru 10-15 caalee argamuu qaba. Sanyiiwwan baafne sun haala kanaan sanyiiwwan kaan caalanii warra argamanidha. Inni kaan sanyii filatamaa jechuun kan rooba dandamatu, kan caama dandamatu, kan qilleensaan hin kubne, kan dhukkuba dandamatu, dhukkubaa fi ilbiisonni adda addaa dandamatee oomisha kan kennu ta'uu qaba. Kallattii hedduudhaan madaalama. Kan hundumaa keessa ba'ee sanyii haaraa 34 takkaatti argachuun baay'ee hedduu kan nu gammachiisedha. Gammachuun keenya garuu baay'ifannee hawaasa keenya biraan keenye warra heektaara irraa kuntaala 10 kennitu sana gara 50-60 ol bunnee hawaasni keenya yaaddoo maalan nyaadhee bulaa keessaa gaafanni ba'ee galma geenye jennaa jechuudha. Yaadotan itti aansee kaasuuf ture hedduu isaanii deebistanii namatti tola. Tariitii qonnaan bultootni keenyas qaamni hawaasaa kaanis qonna irratti kan hirmaatu carraan inni ittiin sanyii filatamaa kan argatu akkaataa kamiinidha? Jalqaba barnoota laattanii erga qorannoon argattanii booda kara giddu gala qorannoo keessanii bira dhaqqabamoo hawaasni akkamitti hawaasa kan madaaltan fayyadamummoo ta'uu isaanii akkamiinidha? Galatooma qaqqabummaanis ga'ee tokko waan ta'eef akkuma sila kaase teekinooloojii baasuun galma isa dhumaa miti. Hawaasa biraan gahuudha kan jedhee kaase sun asirratti. Haalli ittiin hawaasa bira geenyu kan jalqabaa waan haaraa yoo ta'e teekinooloojii haaraa guutaan ofii fidhannee facaasna. Ooyiruu nuu kenna qonnaan bulaan keenya. Aanaa tokko keessa lafa baddaa tokko nuu kenna, lafa badda daree tokko nuu kenna. Qorattoonni keenya dhaqanii achirratti facaasanii agarsiisanii guyyaa ooyiruu qonnaan bulaa jedhama. Guyyaa ooyiruu qonnaan bulaa sanarratti hirmaataniitti qonnaan bulaan sanyiiwwan faca'an sana ilaalanii kan filattu, adda addummaan isaa maali, isa kana keessaa kan filattu jedhanii qonnaan bulaanillee kaardii filannoo qaba. Kaardii filannootu kennamaa jechuudha. Sanyii barbaade sanaaf kaardii lakkoofsa kanan kenna, isa kanan kenna, isa kanan kenna jedhiitti filataa jechuudha. Akkaataa agiroo ekooloojii isaatti inni gara lixaa jiru kan isaaf ta'u filataa, inni gara bahaa jiru kan dafee ga'uu fi kan rooba xiqqaadhaan oomishamuu danda'u filataa. Inni gara lixaa jiru bakka roobni itti hammaatu isa yeroo dheeraa fudhatee qaamaanis dhedheeraa ta'ee mataansaas gurguddaa ta'ee kan dafee hin geenye sana filataa. Waan dhiyaate keessaa qonnaan bulaan filatee gabaree booda deebisnee baay'ifnaa fi jechuudha. Biraan gahuudhaaf dura barsiisudha. Sanyii akkasiitu jira. Gaafa sii dhufe kana filadhu. Warri baay'isanii fi warri gurguranis gaafa sitti fidan sanyii akkasii sana filadhu jennee hin barsiifnaa jechuudha. Maqaatti goona maqaas hawaasa wajjin hin baafnaa. Sanyiiwwan 200 ani jedhe sun hundumtuyyuu maqaa qabu. Maqaa naannootti moggaafna jechuudha. Maqaa sanatti moggaasu lakki sanyii akkasii sanaan barbaadeedha. Qonnaan bulaan eegaa machiifatee maqaa isaa baree booda sanatu dhiyaataa fi jechuudha. Amma rakkoon kan jiru dhiyeessiidha. Dur barsiisutu rakkoodha. Sanyii filatamaan haaraan oggaa dhufe qonnaan bulaan dafee hubatee dafee fudhachuu irratti rincica hamaatu ture yeroo jalqaba. Nan yaadadha sanyii diqaalaa boqqoolloo bara 1985 fi 86 keessa bara jalqabnu
qonnaan bulaan baay'ee nurraa fudhachaan ture, tola kennaa fi ture. Kanamma walanqatee isa malee jedhanii namni wa'uu jechaa jiru kun bara jalqaba akkasi ture. Amma sun hin jiru. Amma dhiyeessiidha. Teknoolojiiwwan manurraa ba'an kana baay'isanii akkaataa hawaasni barbaaduun dafanii biraan ga'u. Dafanii biraan ga'u, bakka inni barbaadutti biraan ga'u, akaakuu inni barbaadu sana laalanii biraan ga'uun gaaffiitu jira, hirna guddaatu jira, sanaan fooyya'uu qaba. Sunimmoo investimentii jechuudha. Investimentii jechuun maallaqa achirratti dhangalaasuutu barbaachisa. Warri maallaqa qaban achirratti hawaasa keenya gargaaruu qaban. Warra sanyii baay'isaniif lafti kennamuufii qaba. Lafti bal'aan kennamuufii qaba. Isaanis waan hawaasni barbaadu, waan ofii gurgurachuu barbaadan otoo hin taane, waan hawaasni barbaaduu fi waan bu'a qabeessa ta'e irratti xiyyeeffatanii baay'isanii hawaasa biraan ga'utu baay'ee barbaachisaadha jechuudha. So, qorannoon haala lamaan hawaasa biraan ga'a jalqaban beeksisa. Ega beeksise immoo sanyii ka'umsaa yuuniyeniin ofiitiin kennina qonnaan bulaa moodel ta'an kan sirriitti kunuunsuu ta'an hunda isaanii otoo hin taane warra filatamaniifis warra carree qabeeyyii ta'aniif jalqaban kennina. Bal'inaan garuu warra sirriitti baay'isanii oomishanii hawaasa biraan ga'uu danda'an yuuniyeenii waldaa gamtaa fi interpiraayizii sanyii filatamaa kan Oromiyaa kan naannoo biraas dhufanii fudhatanii nu biraa baay'ifachuu hin danda'u jechuudha. Haala kanaani sanyiin ka'umsaa otoo hawaasa biraan ga'in otoo nyaata biraan ga'in dura baay'achuu qaba. Haala sanaan warri dhufanii giddugaleessa qorannoo irraa isin fudhatu, yuuniyeenii irraa isin fudhatu, waldaa hojii gamtaa irraa isin fudhatu, bal'inaan immoo sanyii filatamaa Oromiyaa irraa isin fudhatu. Warra sanyii filatamaa Oromiyaa bira hin jirre kan akka meeshaalee qonnaa, meeshaalee haamaa, meeshaalee dhahaa kan ammoo ofumaaf hin dhiyeessinaaf. Qonnaan bulaan galmaa'ee dargaggoonni gurmaa'anii meeshaa boqqoolloo ittiin dhahan, meeshaa ittiin haaman kana kana hin fudhatu. Kana bal'inaan nuti isin dhiyeessina. Wantoonni keenyas dargaggoonni keenyas warra injineeringii baratan yoo gurmaa'anii dhufan meeshaan jalqabaa hin kennamaa fi leenjiin hin kennamaa fi baay'isanii hawaasa keenya biraan ga'uu hin danda'u. Teknoolojiiwwan kaan kan akka nyaata beelladaa, kan akka lukkuu, kan akka qurxummii, kan akka kanniisaa, kana kana immoo ekstenshiniin sana fuudhee baay'isu waan hin jirreef. Wanta hojjechaa jiru tokko qaamonni nu harkaa fuudhanii sana bal'isuu danda'an akka hundaa'an akkuma sanyii filatamaa hundeessine kana warri kaanis akka hundaa'an. Ammasitti immoo abbaan gurmaa'anii keessattuu dargaggoonni baratan kun gurmaa'anii waggaa dhufan sana leenjii kennanii fi gurmii isaanii sana keessatti bilisaan leenjii tolaa fi meeshaa ka'umsaa kennanii fi ofii isaaniitiif osoo danda'anii hawaasa keenyas rakkoo isaanii akkatti hiikuu danda'an. Irratti hojjechaa jirra. Haala kanaan hawaasa biraan geenya teknoolojii keenya. Baay'ee gaariidha. Gaagaraa dhumaattis fidaan jira. Tarii fiidbaakiin yookaan dubdeebiin hawaasa biraa argattan maal fakkaata? Isinis deemtanii qaamaan isin ilaaltu waantiif bakka giddugaloonni qorannoo keessan jiran yoo deemtan gandoota baadiyyaa aanaa akka yaaddanitti isin deemeera hojiin keessan? Fedhiin hojii keenya irra jiru teknoolojii keenyatti fayyadamuudhaaf dhugaa dubbachuudha yeroo ammaa. Baay'ee ol ka'aadha. Dhiyeessisaatu warra fuudhanii baay'isantu hanqina uumaa jira malee hawaasni keenya nuufidaadha. Sanyii kana nuufidaa. Gaaffiin hawaasarraa dhiyaatu gaaffii guddaadha. Hanqinni dhiyeessii hin jira. Sunimmoo akkuma siin jedhe qorannoon teknoolojii baasee harkaa qaba. Sana fuudhanii maallaqa irratti investi godhanii lafa bal'aa irratti oomishanii baay'isanii hawaasa biraan ga'uun. Deeggarsa qaama hundaa barbaachisa. Poolisii mootummaa barbaachisa. Poolisii maallaqa biyya kanaallee maalirra hooluu qaba jedhanii warri murteessan asirratti sirriitti hojjechuu qaba. Qonnaan bulaan nu biraan ga'a. Dafaa nu biraan ga'aadha malee teknooloojiin kun yaraadha kan jiru. Teknooloojii qorannoo irraa ba'an yeroo ammaa kanatti hin jiru. Dhugaadha yeroo darbe sirnoota darban keessa. Wanti qorannoodhaan baasaa turre taa'aa ture. Maaliif qaamni nu harkaa fuudhee nu jajjabeessee waan nuti jennu dhaga'ee hawaasa biraan ga'u laafaa ture. Amma garuu keessattuu jijjiirama kana keessa qonni hooggansa argatee jira. Waan amma qonna keenya keessatti mul'achaa jiru duris kanuma turedha. Qamadiin jallisiidhaan ta'uu
nuti waggaa 89 dura qorannee kan harkaa qabnudha. Garuu yeroo sanatti waa namni nu dhaga'uun turre asitti oomishachuu dandeenyu biyya alaati kan affeellame hawaasa keenya nyaachisaa turre suni nutti dhaga'amaa ture. Ofii keenyas biyya alaa waggaa deemnu maal isinii kennu qamadii amma fudhattanii galtan kadhattutti nu ilaalu jechuudha. Warri bishaan hin qabne, warri biyyoo hin qabne, warri aduu sa'aatii 12 hin qabne deebisanii nama lammii oomishuu hin dandeenye, lammii beekumsa hin qabnetti nu ilaalaa turanii suni baay'ee nutti dhaga'amaa ture. Kanaaf mootummaa jijjiiramaa kana keessatti carraan dhufe waan hayyoonni jedhan, waan nuti qorannee harkaa qabnu, maal harkaa qabdu, akkamitti hawaasa biraan geenya, barreessaa nuuf fidaa, waliin taanee hojjenna. Kan jedhamutu dhufe suni hawaasa keenyaaf carraa gaarii ta'e qonnaan bulaan keenya ganna buna oomishu akkaataan itti danda'u barreessinee agarsiifnee kenninee fi itti badhaadhaa jira. Sana duwwaa miti inishiyeetivii adda addaa qonna keessatti kan jedhamu duudhaan hin dhageessu hawaasni keenyas warri miidiyaa kana dhaggeeffatan sana laaluu qabani. Waan qorannuudhaan yeroo gabaabaa keessatti hawaasa keenya rakkoo keessaa baasuu kan danda'an. An akka bishaan yeroo bonaa misoomsu midhaan filatamanii sanyii filatamanii fi midhaan adda ta'an kan gatii baasan irratti xiyyeeffatanii hojjechuu akka bunaa kan akka lukkuu kan akka aannan lakkoofsaan horii biyya Afrikaa fi biyyuma lafaa kanarrattu horii guddaan kan jiru biyya keenya keessatti aannan garuu itti fayyadama aannanii fi itti fayyadama fooniitiin immoo xiqqaan akka keenyaan jiru. Biyyoonni horii amma keenya horii hin qabne leetira 400-600 rekomendeeshinii hin jiru yookiin kan ta'u qabu nyaata namaatiif yookiin jireenya namaatiif sanatti barbaachisa jedhamee kan qorannoodhaan beennu ni jira. Nuti garuu leetira tokkoof waayeedha waggaatti kan leetira ammoo biyya kana keessatti oomishamu gaafa laallu hin jirru jechuudha. Horiin gaafaan jiru lubbuudhaan jiru oomishan kennanii sanumas beeknee fayyadamnu. Kanaaf horii isaanii diqaalomsanii furdisanii aannan irraa argachuu qonni immoo biizinesiidha. Waan tokko duwwaa irratti hundaa'anii deemu duwwaa otoo hin taane otuma lukkuu horsiisu qurxummii horsiisu otuma horii horsiisu lafa babal'aa qotu sana sanatti inishiyeetiviin babal'aatu jira. Sana akka dhaamsaatti booda kanan kaasu akkuma jirutti ta'ee wanti amma keessa jirru haala gaariidha. Keenya ammas hawaasni keenya kan beela'aa jiru waa'eetu jira. Oomishtummaan keenya sadarkaa biyyoonni potensiyaala amma keenyaan geenye hin geenye sanatti cimannee yoo hojjenne rakkoo keessaa waane wanti yeraan lafa kanarratti iyyuma kadhaadha harka namaa ilaalu harka faranjii ilaalu. Nuti waan eebbifamaa lafa eebbifamaa kanarra otoo jirru beekumsa sana otoo harkaa qabnu. Sanarratti hojjechuu dhabuun keenya waan qaaniidha. Namni nama kadhatee harka namaa ilaalu immoo mataa ol qabatee hin deemu. Abbuma barbaadetti akka barbaadetti si micciira. Gaaf sana aadaan keessi jalaa bada, afaan keessi jalaa bada, eenyummaan keessi jalaa badaa deema. Dinagdeedhaan of dandeesseerta taatee orma gargaarutti deemteerta taanaan bakkaati ati namadha abbaa biyyaati. Eenyummaan kee hin kabajama, aadaan kee hin kabajama, qabeenyi kee, daangaan kee hundumtuu hin kabajama. Amma sanan goonetti taanaan biyya kadhattuu, biyya iyyeetti taanaan waanuma oromoo isin godhe sana gootaa aadaa isaanii fudhattaa, afaan isaanii fudhattaa, waan isaan yoo gadi jedhi jedhaniin jettaa, yoo ol jedhi jedhaniin jettaa akkas taataa jechuudha. Akka akkas hin taane immoo Waaqayyo eebbisee lafa guutuu kana kan nuu kennu irratti. Nuti warri baranne hawaasa keenya barsiifnee biraan geenyee dinagdeedhaan of danda'anii lammiin itti aanu kun akka keenya lammii kadhatee itti fe'amee gargaarsaan jiraatu otoo hin taane lammii ofiisaatii of danda'ee warra kaaniif darbee kan ta'u gochuudhaaf potensiaalii sunii fi gahumsi suniin jira. Kan nu hafu garuu hojii xiqqaadhaan kuufuu dhiibnee bal'ifnee yoo hojjenne. Sana keessaa baanee gara sanatti hin teenya. Biyyoo qabna, bishaan qabna, beekumsa qabna, dafquutu nuuf jechuudha. Dafqa cimaa, dafqa xiqqaa otoo hin taane dafqinee yoo itti deemne rakkoo keessaa hin baana.
yadabaye bishatate nu kasa jirtu ega sinama gati gudda baseda malif imbekna nami tokko sektora tokko kesa ogagame yakani turu wojetu imbekna wogota soddoma mo ogumma jalletten ratti qoranno qanno gekesa instituti qoranno fqonno romia kesa makana dabarsu jechun hagam gati gudda kasim bastan agar sistu dawantefi sektoroti hidatani sin wolino jetan tari enyu fada enyu rati mali du kanjedu kasneto kanacalo jinke sene kemilkaufi qapti jof gudda garadu matna afito kotti darba koranone sektorano to wolino jenne misoma badiya ke setti bayen jiro qonno jinin akakama to kotti socho ajira qonno jechun teknoloji nu baraban kanawa sam brangani beksisani da sa hojinin cimsine hojenna sundaran cimacho sinqabaychuda nikan sanyi filatama da sanyi filatama sanyi wanu tibabne kana baisani awasa brangau to gati sawlin kafne to kulkulina akata qoranno rabbay to rubatin devine sana awasa brannu gau gochat majru kana cala fedi balla jiru sana guta demu nuguta demu qabdun jedane san carrama kanani kesettu sanyi dikala bukollo nuti hada sanyi bukollo tani to jiru awarni kenya sanyi bi ala tisrarawun qabu ankini sanyi siyaddo kesagalun qabu kanafisan cematani ujjechu qabani worri abantaita to anno galtewani kulkulina sanyi kan nuti bafnus kan sanyin filatama baisus kulkulina sa sadarkasa egete kan awasa biragau cimani ujjechu qabani financing motumana noromiammo qoranno jechun tajajila awasa hundati wanti qoranno kesa bai mana nama hundasena tegersa finansi ama gucha jiru daran tichimsu qaba nutisila akkata teknoloji baye qamnut tawarra gurguratu te mutanno biyalati qamnurra wor qoranno basan wor soresada kambiye kenya garu awasa hojenne tola kenna wantef budget adabalani tegersa wajita fi logistiki instituti qoranno gegesu kana fi dabalatan jajjabesu qabu yechu otowan gurguranne akkakani daldalato tane nu tudebine ragani kenna nutegaru warra awasaf bilisa tajajulu teknoloji kenya kanat karata kafali kanat gati walana sana kafali warran jinnida malifi malaku awasatin ujenna sawantef ankena gama sananjiru sirit lalani nu gutu tusanira egama extensionin konna kesa jiranimo teknolojin toko gafabo package qawa wangutu tawo qawa sanyi filatama gabaafne taawonsa angisa yeronitti facaasu yeronitti ammamu kulkulinisa wantun dumtu guutun taane taanan bu'a geessisu akkaataanitti bu'a geessisu sirrettor dufane awaasa biraan gahuutu isaanirraa eeggama inumaayyuu gaafa qonni babal'achaa dhufe teknoloojiin tokko tokko agroekoloojiin agroekoolojii keessaa bahuutu dhufaa sun iddoo isaatti deebi'uu qaba minaan baddaa ta'u minaanuma baddaa ta'u minaan gammoojjii ta'u kanuma gammoojjiiti kan badda dareessa kanuma badda dareeti gaafa sanyii baafnu kana keessatti jennee baafne waan ta'eef sana alatti ta'uun baafne bakkuma bakka isaatti qonnaan bulaa biraan nu ga'anii haala sanaan harki isaanii bal'aadha otoo iddoo isaa hin dhabne achumatti hawaasuma sana biraan nu ga'anii hawaasni akka bu'aa irraa argatu akka nu godhanne isaaniif dhaamsa dabarsa. Bara kana raawwii olaanaa galmeessuudhaan badhaasa argattaniiti jirtu sadarkaa sadaffaadha. Akka naannoo Oromiyaatti sektorootni magaalotni qaamoleen biroos badhaafamaa turanii waltajjii caffee irratti namiti. Argineeti jirra tarii milkaa'inni keessan kun dhamaatii keessan waggoota kana hundumaa ni madaala jenneeti amana akka dhuunfaa kootti akkam ture miirri isaa akkam ture maal ture sagantichi? Ulfaadda sagantichi sagantaa bareedaa fi madaalli sirriidha jedhee kanan fudhadha waan nisiitiin keenya barana yaadatame duubaa fotoon taane madaalli barana gaggeeffame irratti karoora qabanne sana hundumaayyuu dhibbaa fi sanaa olitti dhakan raawwanne harcaatii guddaan qabnu inni kaan immoo
kanan sila kase teknologi dipasa divi torbatam afur baf na jenne barakana teknologi konna kenya foyesan baf na jennet teknologi dipasa div torbatam afur karurfanne dipasa divi torbatam sadi takadua misgone baf ne jechuda konin wana dati wari madalanis sanalalani nikan initiative tabarana misoma kesati kawo mun kesa kan baye milkai wajira konna kesa kan jiran misoma konna bayina misoma konna kan duwa mu mal to jira qoranno konna to jira kana to jeta mu kawa kasito jeta mu kawa jide kan lenji kenne kan yada sanakasu kan duwa de me konna kenya dugdata e kawe de instituti kenya qoratto ta kenya yiroba ye sanatu nu botam ne ture akko qoranno akko konna tilalani warruma qonnaa duwwaaf kennanii darbutu ture barana garuu gadi bu'anii ilaalanii qonni kun maaliif akkas cimate maaltu duuba jira jedhanii ilaalanii waajira 52 moo 53 wal ta'uu warra dorgommii kana keessa jiranii sana hunda keessaa qabxii olaanaa kennanii badhaasa kanaan nu ga'anii kun jechuun fuulduratti daran akka cimannu kan nu godhuun kan nu kakaasudha jechuudha wanta hojjenne sun. Irrinan qabu gaadha jechuu duwwaa otoo hin taane xumuranne irra jechuu otoo hin taane fiiganii namni maraatoonii fiigu fiigee dhuma ga'ee waqqamuu addeera jedhee medaaliyaa fudhatee yookaan hin ciisaa yookaan hin boqotaa kan keenya garuu akkasii miti. Kan ittaanutu jira hawaasni keenya baay'een teekinooloojii kana hin barbaadaa rakkoo bal'aatu fuuldura keenya jira sanammoo kan hiikuu dandeenyu teekinooloojiitti yoo fayyadamne kanaaf cimadha. Cimadhaatiif hundatti sanyii filatamaa kan rooba cama dandamatu kan caama dandamatu kan dhukkuba dandamatu kan oomishtummaa olaanaa kennu daddabalaatii baasaa kan jedhu imaanaa caffeen keenya nutti kenne hawaasni keenya nutti kenne nutis sana fudhannee dhiiga siyaasii jalqabne nutis qorattoota keenya warra sana fidan nutis haaluma sanaan ilaalle isaaniifis beekamtiin kennina walumaa galatti imaanaa fudhannee jechuudha jabina taanuuf imaanaa fudhannee. Waggaa soddoman darbe hojjechuuma malee badhaasa akkasii sadarkaa kanatti hin argine mootummaan naannoo Oromiyaa qonna keenya kan jijjiiraa jiru jara kana jedhee ilaalee qabxii keenyaanis nu kaayee beekamtii sana nu kenne nuti sanarratti hundoofnee fuulduratti kan hojjennutu caalaa jedhee sanaan fudhadha. Gaagalatumaa sadarkaa kana eegsisuun akkuma jirutti inni eegama dirqamadha waan ta'eefi waan isin irraa eegamudha jedhee namana caalaatti immoo hojjechuuf karoora qabaachuunis kan jirudha waan ta'eefi maal eegnu fuula duratti achumaan dhaamsa si yoo qabaattan. Yaa wanta eegnu qonni saayinsiidha akkuma jalqaba kaasee. Qonna jechuun biqiltuu irratti hundaa'a. Biqiltuu jechuun immoo warra lubbuu qaban keessaa kan nyaata mataasaa qopheeffatudha. Warra sanarratti hojjennu waan ta'eef saayinsii keessaa saayinsii duraati. Kanaaf qonni ija saayinsiitiin ilaallamuu qaba. Dhaamsina ni qabu qonnaan bulaan teekinooloojii kana iyyaafatee fayyadamuu qaba. Teekinooloojii qorannoodhaan mirkanaa'an mamii tokko malee fudhachuu qaba. Warri horsiisee duwwaa, horsiisee bulaa. Horsiisaniituma jiraatan qonnatti seenuu qaba sana jalqabnee jirra. Isaan qonnaan bulaan keenya warri gara yaabelloo jiran karrayyuu keessa jiran qonna jalqabsiifnee jirra. Qonna keessatti isaan haaraadha waan ta'eef lafa qotatanii lafa moggaa qotatan teekinooloojii qorannoo keessaa ba'an itti fayyadamuu qabudha. Inni kaan wanti oomishnu waan gabaadhaaf dhiyaatu ta'uu qaba. Wanti gabaaf dhiyaatu tokkoffaa abbaa oomisha sanaafis bu'aa kenna. Nuti immoo warra bitannee nyaannus inni oomisha sun inni gabaatti hin dhiyeeffanne taanaan jireenyi keenya hin geeddaramu jechuudha. Nuti jireenya baadiyyaa duwwaa jijjiirre kan warra magaalaas warra dagachuu qabnu akka hin taane waan gabaan barbaaddu sadarkaa gabaan itti barbaaddutti xiyyeeffate qonnaan bulaan keenya karoora oomisha isaa akka qopheeffatuu fi sanarratti akka hojjetuun. Dhaamsa dabarsaa inni kaan eega oomishnee booda kan rakkoo taa'aa jiru sirna gabaati. Abbaan oomishe sun gabaa sirriin argatu abbaa maallaqa qabutu yookiin abbaa oliif gadi fe'utu yookiin immoo abbaa kuusuu danda'utu bu'aa irraa argata waan ta'eef kun immoo
rakko keessaa bahuudhaaf rakkoo hamaadha. Biyyoonni guddatan abbaan oomishate sun ofumaaf proses godhaa, ofumaaf galtee itti dabalataa, ofumaaf fe'ataa, ofumaaf kuufataa, abbuma nyaatu sanaan biraan gaataa jechuudha. Warri gidduutti asifachidhaanii bu'aa argatanii isa oomishuuf nu oomishatoo bu'aarraan arganne kan honnee dha'u kan godhan sun gidduudhaa bahuutu gidduudhaa bahanii sirni gabaa sirrachuu qaba. Sanan taane taanaan maraan martootaa jechuudha. Kanaaf sirni gabaa sirrachuun baay'ee barbaachisaadha. Kaan qonnaan bulaan keenya qusannaa baruu qaba. Qusannaan waan baay'ee dagatamedha. Qotee gabaatti geeffatee hin qusanne taanaan, sangaa gurguratee hin qusanne taanaan, qusatee immoo gara inveestimentiitti hin ceene taanaan abbaa qabeenyaa ta'uu hin danda'u jechuudha. Waggaa waggaadhaan oomisheetuma namaa kenna. Sana keessaa bahee tokko irraa tokkotti ceesisuudhaaf aadaa qusannaa horatee, kan aadaa qusannaa isaa keessa kaayate sana immoo gara inveestimentiitti cehee qonnarraa gara investimentiitti, investimentiirraa immoo gara industiriitti biyyoota guddatan sanatti kallattii sanarra deemsisuutu nu barbaachisa. Jalqaba garuu qusachuudha. Waan arganne bara dhufus hin dhufti. Ji'aan boodas maal akka kanan argadha jedhee yoo facaase inni fayyadamaa hin ta'u, nama biraatu fayyadamaa ta'a. Kanaaf warroon asirratti hojjetan qaawwa guddaatu jira. Sana laaluun baay'ee barbaachisaadha. Kan qonne immoo industiriidhaaf dhiyeessu warshaan dhaabbatee iddoo tokko tokkotti waan irraa oomishuudhaaf. Midhaan zayitiif ta'u hedduun biyya kana keessatti oomishamaa jira. Fuudhanii biyya alaatti ergurra asumatti zayitii sanatti warshuma zayitii biyya keessatti dhaabbate sanatti kennanii zayitii alaa galchinu sana uma keenyaa qulqulluusaa fayyadamuutu nurraa eegama. Fakkeenyaaf zayitiin salixarraa argamu zayitii kwaalitii baay'ee olaanaadha. Salixa keenya alatti erginee zayitii saturee ta'e kan fayyaa keenyaaf hin mijatu kan biyya addunyaa baay'een fayyadamne achi as nutti fe'urra qonna keenyaaf industirii keenya walitti hiinee waan oomishne sana asumatti godhannee ofii keenyatti fayyadamutu baay'ee nu barbaachisa. Kabiraa hawaasa qonna keenya warra qonna keessa jiraniif dhaamsa gabaabaa waqtaawaa ta'e kan yeroo ammaa waan barbaachisu kaasuu barbaada. Yeroo ammaa kana keessa facaasa gara xumuraatti jira. Egaa facaasaan booda ilbiisota adda addaatu ka'uu danda'a, aramaan ka'uu danda'a. Waan oomishnu keessaa 40% ol kan nu miidhan warra haamaan booda dhufan yookiin immoo egaa midhaan biqilee booda warra badii geessisan kana jechuudha. Sana hambisuudhaaf ilbiisota adda addaa maasaa keessatti mul'atan farra aramaa, farra ilbiisa adda addaatti fayyadamee qulqullina isaa eegee deemuu qaba qonnaan bulaan keenya. Reefu biqilaa hin geenye jechuun qabu maasaan isaa qulqulluma ta'uu qaba. Kan boqqoolloo taanaan boqqoolloo duwwaatu keessatti argamu qaba. Kan qamadii taanaan qamadii duwwaa. Qamadii irratti dhukkubni amalli addaa baalli addaa jijjiirame irra taanaan qorattoota naannoo keenya jiranii fi ogeessota jiranitti heeruu kennee midhaan suni fayyaa ta'uu qaba. Kana ooyiruu isaanii irra deddeebi'anii ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Yeroo kana keessatti akkuma beekamu dhaabbiin biqiltuu biyyi keenya duula cimaa keessa jirra. Sanallee cimsinee xumuruu qabna. Yeroon isaa yeroo ammaati. Kanaan booda yoo ta'e bokkaanis hir'achaa deema waan ta'eef biqiltuun dhaabiidhaaf ga'e biyya kana keessatti dhaabbatee xumuramuu qaba. Biqiltuu dhaabuun waan eebbifamaadha. Waan hedduudhaaf akkuma silaa kaasisan kunillee cimnee kan itti xumuruu qabnudha. Inni kaan lolaarraa of eeguun lolaa midhaan nama fudhatee deemu, sanyii fudhatee deemu, xaa'oo biyyootti gadi naqni kana kan nu jalaa dhiqee deemu lolaa hamaan jiraachuu danda'a. Sanarraa of eegu kan wajjiniis wal qabate bishaan qusachuu baay'ee barbaachisaadha. Maallaqa duwwaa miti. Bishaan bona kana yoo danda'ame kuufatanii ganna kana kuufatanii yeroo bonaatti fayyadamuun biyyoonni guddatanii sana hordofaa waan ta'eef laga babal'atee yaa'u kana hidhanii isa guddaa saba ta'uun taane laga xixiqqaa kuufatanii yeroo bonaatti fayyadamuudhaaf isaan gargaara waan ta'eef bishaan cimmifachuun illee yeroon isaa ammaa kana hawaasa keenya yaadachiisuu dhumaaf inni dhufaadha. Guddaa galatoomaa gaa Waaqayyo sanaa kabaju. Yeroo baay'ee qaalii ta'e qabdan irraa nu qooddan waan ta'eef waan immoo uummata keenya bal'aa afaan kana dhagaan biyya keessa bakka garaagaraa jiran alallee kan jiran fayyaduudha waan isin dubbattanii. Gaa hojii xiyyeeffannoo addaan hojjetamaas ga'edha. Ammas haala gaarii irra jiruuf xiyyeeffannoo jabaa ta'e qaama hunduma biraa kan barbaadudha. Egaa umuriin keessa nafee haa eebbifamu. Barri hojii hafee kana caalaa isinii milkaa'u jechuu jaallanna. Waaqayyo sanaa kabaju. Ulfaaddaa isinis kabajama. Dhaamsa keenya hawaasa keenya biraan nu ga'a. Hawaasni keenya cimatee haa hojjetu, rakkoon hin darba.
Egan kabajamtoota daawwattoota TV moa qophii keessummaa moa har'aatiin turtii nuti obbo Tashoome Boggaalee daayirektara olaanaa Institiyuutii Qorannoo Qonna Oromiyaa waliitiin taasisan irraatii waa guddaa akkasiin gumaattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Torbee immoo isaa ol fakkaataatti keessummaa biroo qabaddee kan hin dhiyaadhuta. Gama ogummaa kaameraatiin Naatinaa'el Boonjaan waliin turtii taasisee jira. Qopheessaan qophichaa Anifriin Malkaamuutiin ture. Qophiileen TV moa afan biroon itti fufu. Turtii gaarii.